Harmee oduun keenya har'aa yaada nu fageessaa gurra kee banadhuu guurii qulqulleessaa ijoon dubbii keenyaa oduu waa'ee haadhaa tan nu guddisuudhaaf liqimsitu hadhaa dura tan nuuf laattu nyaataa akka dhadhaa ofii beela'anii ilmaan isheef laattu ilmaan yoo nyaachisin midhaan gadi hin kutuu beela garaa ishii tasumaan yaadattu waa'ee haadhaa ibsuuf jecha na hanqataa addunyaarra hin jirtu maaliin fakkeeffataa homaa bakka hin bu'uu kan haadhaa boota homaa bakka hin bu'uu kan haadhaa boota. Haadha jechuun kun dhaga'ii hubadhu agarsiiftuu namaa sababa wal fuudhu si dhabuun barbaaddu guyyaa da'umsaarraa guyyuu haarayaa fi irraan dhumuudharraan argaa kee jaalattii ilaan gaarra dhiiroo numa jira uumaan akka haadhaa fedhii keenya guutuuf namaan jettu hoodha qananii duniyaa ilmaan hin jaallattu eenyuyyuu hin dhageenye akka gurra guutu eenyuyyuu hin dhageenye akka gurra guutu. Haadha jechuun tanaa warri dhaggeeffattan dhaamsaan siniif qabaa akka jabeeffattan laattee hin kannituu innaawaa jaalalaa fagaatteen jiraattuu isiirraa halaala jiraachuu barbaaddii ija keessa laala yeroo tokko tokko mee laalaa yaadhiiroo hoggaa hojiitillee yaadatti yaadhiiroo dirqama jiruutii hojiin deemuu biiroo hojjechuun alatti hin qabduu hariiroo taphachiisuu qofa ilmaan hoosifachaa ija keessa laalaa mallaa dhudhungachaa dadhabbii isiitillee isaan irraanfachaa maaluu ni dagattii hundi jechaaf gochaa ijaan hin agartuu innaawaa jaalalaa ilmaan ishii malee kan haalii fi wallaa osoo of hin barin midhaan haadha onnee jaalala isaarraa yoomiyyuun hifannee hawaasa ollaatiif takkumaatu hin laannee baadhattee deemtiin yeroo gaara baatu miidhaa ilmaan ishee tasumaan jaallattu guyyaa biraa deemte garaan ni raafamaa akka waan mudatu balaan ta'e hamaa xiqqoorraa turraan yaanni itti cimaa dhiiftee garagaltii kan ishii beellama obsa waan fixadheef amma koo dhiifamaa beelaanarraa du'ee mucaan koo daa'imaa. Gocha gaachana jiruuti haati ilmaaniif duutii ofii garaan duwwaa dursa ilmaaniif laatti imala guddinaa karaa dagaaginaa qananii jireenyaa harmeen dagatinaa fedhii keenya guutuuf waan hin taane hin qabdu qoreen waraanamtee miila ishiin kan dhiigdu ilmaaniif rakkattee goda hunda seentii furmaata barbaaduuf namaan rakkifamti tasa dhukkubsannaan seente goda rakkoo silaa akka yaadasii ta'uudhaaf hirkoo osoo danda'ame dabarsuun dhukkubaa rakkoo ilmaaniitiif haadhaatuuf qaba. Wantummaan na gubee ana dhiisuu dide gocha haadha kootii fuuldura na fide garaan koo laafaadhaa irraanfachuu dide jireenyi duniyaadhaa hundaafuu gargarii kan gadadoon bulaa kan sooressa abbaa birrii sooressi kuufatee ilmaaniif kaawwata hiyyeessi immoo dhabee akaayiif rakkata rabbiin qormaatumaaf baasaddaan gargarii imaana isaa laaluuf jijjiira amrii waan fedhe dalagaa yudabbirul amrii namuu irratti waaruu obsaan qaxxaamurii ofin irraanfannee duniyaan naan badee qalbii koo na hatee amma immoo irraa fidee akka carraa ta'ee mudadhee gadadoo rakkina koo furuuf baadhatte harmeen biidoo yaadaan daboolamtee hirriiballee hin qabduu waan ciiftu fakkaatti cinaachi lafa hin qabdu ofiif yaaddee mitii kan hirriiba dhabduu nyaata ilmaan ishii isa boriif yaadduu gaafa ilmaan argatan harmee gammachiisaa ilmaan garaa guunnaan harmee hara baafachiisaa rakkoon nu mudannaan harmee koottiin dhaamaa silaa falli hin jiruu haadha kootiif dirqamaa deemuun fuula namaa barbaachaaf naannooftii dalagaa maallaqaa barii kaatee deemtii oborroon burraaqaa hojiilleen filattuu addaan hin baafattu callistee eegaltii akka waan maraattu taasisee guutuun fedhii kiyyaa takka irraa naftuu magaalaan baadiyyaa argachuuf jarjartii kan magaalaa guyyaa qaxxaamuraa deemtii tabbaa fi hallayyaa halkan tokko rafee galgalaan yaadda'ee du'a harmee kootii sagaleen dhaga'ee lamaan ija koorraa bishaan dhangala'ee harmeen koo rakkattee iyya koo dhageesse wanta na boochiseetu haadha koo yaachisee harka koo facaasaan fuularraa of saaqee anuu gaafa sanaan hirriibaa dammaqee
harmeen koo na waamtee gaafii natti kaastee mudannoo kee har'aaf rakkoon si mudate hirriiba keetirraa boo'ichaan dammaqte. Waan hin taane hin qabduu harmeen anaa biicuu fuula namaa deemtee uffata isaanii miicuu. Eessaan keessaa baanaaf barbaaddii kallattii guyyuu osoo deemtuu taftishii luqqaati. Harmeen ni sodaattii jalqaba gaaf duraa hawaasa ishii keessa funaanuu qimiraa. Tasuma hin baaneen harmeen manaa takkaa biyya adda addaa maqaa siitiif bakkaa hin dhageenye takka. Rakkoon gosa laaluu abbaa fedheef dhufaa obsaan keessaa ba'uu bariin turee dhufaa. Deemteeti dhaabbattii harmeen fuula namaa hundumtuurraan hafuu inni gaariif hama. Jireenyaan rakkisee safuu hin wallaallee hiyyummaatu cabsee kan harmee ciqilee. Silaa homaa mitii jiraachumaaf nyaataa bu'uura ilma namaaf midhaaniif furmaataa. Yoomiyyuu barbaaddii harmeen too midhaanii kuusaa midhaaniirraa oomoo fi xaasaanii. Ilmaaniif kadhattii harmeen too sadaqaa midhaan qofan jettuu yoo ta'es maallaqaa. Haadha jechuun tanaa mee laalaa yaa qeerroo hanga harmeen jirtu hin mudattu roorroo. Kanaaf yaalmaan haadhaa harmeen dagatinaa gaafa harmee dhabdan quba nyaattu sheenaa. Osoo jirtuu dhabdee hin deebitu ganaa. Yeroo umriin deemte harmee ulfeeffadha carraaquu dadhabdii soorama baafadha. Yeroo waa odeessan hin qaban tasgabbii imaluu yoo fedhan qopheessii fi yaabbii. Namni qalbii qabu beeyladaan gargarii gaafa humna qabdu maatii kee gargaarii. Galatooma.